Taa'i jee gaafaan si dadhabu san xuuxuu xuuxuu gaafa ittiin san gartee gaama caalaan haa tolu gaamesi. Caalaan asii tolu gaa gurbaa kun alaal. Achi jala galchan kun alaal. Daaya akkasitti itti gad dhiibamee jira gaa jaarsi kee. Amma dhiiga boo'u teessa laal. Silaa gaafa isa dura Wallah. obboleeyyan isaa Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota kiyyaa. Ashamaa harka fuune warreen kiristaanaa warreen muslimaatis nagaa qabdanii fayyaadha jirtu jiruuf jireenya ibaadaa afiyaan. Naguma qabdanii jirtanii isin soomanaan dada as geenye. Ililililililil. Ilililililil. Awa jawaadeen naa qabamee jira kaa jawaadeen naa qabamee jira. Inni ililchaa kunoo ililililil. Jawaadeen qabamee kunoo. Dhufanii asitti maraachan sanii dhiisee isa biraa deema. Kaniin isaa hojii walitti hin hidhamin jechuudha. Amma immoo manaa seeneetiin haadha manaa tahee haadha ilmaanii tahee jiraachuu jira. Tanumaanuu gaa haasawattiin kutee. Inni irraanfanne salaamtaasi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isin jecha wal hordofaa jirtan hundinuu ani kabajaa isinii Haasawaa gaa ani gadi lakkisuu deemaan kana. Hin taa'ee natti ulfaate isinii himuudhaaf baase. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, warroota du'aa na jalaa jirtanis, warroota gartee gorsaan na jalaa jirtanis, ani isin ajaa'ibu odoo hin ta'in ifuma kiyyaafuun if ajaa'ibu jira. Maaliif namni kun if deebi'eetu if ajaa'ibuun takka uumama jiraate. Namni duraan dursee Rabbi sodaata. Ani ilma namaa gonkumaa hin sodaadhu. Ni sodaatta akkam sodaane? Yoo sodaachuu baatte kaameeraa kaayyattee maal akkana turu turu jetta? Namni yoo uumame hin du'u. Sodaa maal akkana billi billi jetta ree soda jirta ammaa. Soos kaa ganaa'uu gammachuu wajjin dabarsuun ta'es afaanoo banaa oolta malee. Afaan keenya ogummaa saasirratti haa jettee banaa oolta malee gammaduuf illee hin teessu. Hanga asitummaa siif inni dhiiftanii ganda keessaa galtanitti galtanii asitummaa dhiisaa galaati. Achi booda ni gammanna jaa dhageessanii. Qaanyiidhaa ol baatanii gisee waan akkanaa kanaa soitan. Wayne wayne wayne. Irraa gattaa. Furmaateen baaraa furmaateen harkaa jettee fiidiyoo takkarra lama lamarra sadii maru jirti. Isii tanaanis intalaa fi isaan lameen wal fidatanii dhufan kanaan narraa bahi jechuurra walumaan narraa baha jechuurra naa jira. Ani Jawaadee hanga kanatti gartee akkanatti dhabamee cal ja'aantu hedduu takka tiyyumaafuu yaada biroo na nayxee jirti. Maaliif yaada seentee duraanuu bahettaniini ammas deebiin tun hin oolamtu. Waan isin jettan isin duraan isin hin jaa ilmaan Oromoo. Ani gartee Rabbummaan isa Jawaadee mana wadaajaatitti haa qabu janiiti manguddoon teenya du'aayii gooti Rabbi mana wadaajaatitti haa qabu. Dabarse Jawaadeen akka ilmaan isaa keessaa yoo dalagaa deemes yoo nama bira dhaqes yoo gartee dukkaana gabbees takka qabatee gabba hanqattii bakka dalagaa dhaqus hoggu sadii faa hoggu afur faa na dubbiseet yoo ijoolleen mana hin jiraannee gabbahanuu. Hayyee duuba waree asuma taa'etiin akkana si dhiiba. Galtee sirraa dalagee gaa kunoo. Namni kun hafarsaadhaa. Ani keemiyaaleen quban hin qabdu. Maaliif nama gartee hamtuu yaatu hundaa'u akkuma beekamnetti itti binneetuma keessa galchuudhaaf malee waanuma takka leefuu kalaas. An nama miidhamaaf hin dhaabbachuu jira kana. Dhageessanii nama miidhamaa biraan dhaabbadha. Abbaa fedhe yoo taanan nama nama miidhu immoo ol galchuu. Akka inni achi keessaa gadillee ba'uu hin dandeenyetti ol darbaa dhageesse. Qalbiin isaa akkasitti tasgabbooyti. Nattuu nama nuun siniin jee ani waan isa mudate waan rakkoo tana isa naqee gartee akkanatti raqamnis telefoonni isaa walaa miiseejii isaatillee hin agarre wara walaa gartee telefoonni isaatillee cufaa malee biiziillee hin jiru obboleeyyan kiyya. Akkuma cufamee jira telefoonniinis cufameeti jira. Inshaa Allah Rabbiin mana wadaajaatitti haa qabu. Ani wanni niin je'u jira. Ani waa intalti sanis deebitee siirii itti gootuus hin beeku. Waa qabdee gartee akka kunoo caalaan viidiyoo takka ta amma maree gadhiiseen Maaltu arge amma saniitu maaltu lafarra maa siirii naqatee isin godhaa? Jawaadeen jiraatee fayyaa qabaatee nagee qabaannaan ka ijoollee isaa hin dubbifne na dubbisuullee baatu ka ijoollee isaa hin dubbifne numa hin oolu. Hanganuma Ba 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 beektaa erga. Booyi booyi. Siiriin akka nama gootu Sodaattu. Silaa dhuftanii agartanii isinillee kanan jettanii hanga tokko jawaadii akka itti ilmaan isaa guddises ni beektan je'eeti yaada. Agartanii jirtanii xiqqeenyarraa viidiyoo gaafa isin ilmaan irra ilmoo xiqqoo Aayishaa irra darbitee biraa deemtallee isin ol baasee jiran fakkaatte. Kanaafuu ilmaan Oromoo anilleen azzabamee inni kunilleen hin azzabamiin. Kanaatu azzabamta laala. Ati maqasa guddaa maqas. Akbar maqasiidha. Atuu si hafe masii. Keessa galtee jirti. Tarii hanguma isiin gartee tasgabbooytuu jenneeti karaa irraa jawaadeen maqee taa'u jira. Naaf inni wal lollee waliin dhoyne waliin lollee. Wallahi waa takka irraa muru kophaan isin haasoftan Asirratti taate. ol baasee haasa'uufillee hin taa'u insha Allah rabbillee warra miidiyaa gubbatti lola jaarsaa jaartii ol baasu rabbillee nan godhini. Ol baate kaa ol baafte yeroo ol baafte haasittitti. Maqasa guddaa. Kanaafuu hanga Furmaata rabbi si haa argu furmaatee maali miti. Ani komantiis jala deemeetiin hedduu takka Waraabatti dubbisa. Warroota gartee gama keessaatiin illee na dhuftanii na dubbiftanii sagalee naa keessanii maal naa jechu jirtanis galatoomaa galatoomaa ilmaan Oromoo umrii isin haa dheeressu waluuf nu haa dhiisu isiniin jaa waan caalaan naan ja'u caalattiin bilbila bilbila mee waan inni naan ja'u asumaa waliin eeyna. Alo. Hello. Aywa, assalamu alaikum. Waalaikum salaam caala. Akkami nagaa furmaate? Nageenyi jiru nageenyi jiru jawaadee bade jawaadee. Jawaadeen kun ila ati si wajji mana kana ani bahaa isiniin jee mana kana waliin baatanii as mana kanatti hin deebine. Caalaa maaltu naqa duba caalaa fuusu jirta. Mee naa himi. Mee maaltu naqa caalaa? Galle inni manatti hin galle dhugumaan hin galini. Siinii Ani dhumatti. caalaan takkaa kijibee hin beeku maaliifin siin ja'a namni kun wajji baatanii wajjuma jirtan jeetiin Ayyee. Wajjuma jirtan je'eetiin dhiiroo arra ga'ani mufadheetiin mufii saniin arra rabshummaan tunuu caalaa kanas geessee naas geessee miciyyoo tana ta amma gartee nin fuudha jee deddeemuun tanaas geessee rakkoo biroo hin seenini isiin tun karaa haanurraa qabattu akkumaan isiniin jee sanitti. Hin fudhanne wanni achittis waan bareedaadha kaa duuba inni obbusan kaa waliin qixxaan isan nu hoggeesseetuma akkoo deebi kara manaa deebi kala rakkoon qabu jeeniitiin akkasitti deebi'e. Ayyee. Akkasittiin kaa deebi'ii jeeniitiin deebi'e baraan ogguun isin viidiyoo ta'e qilleensa irratti arguun akka malee hirrifadhee ho'i. Jechuun ani nageenyuma keenya nu afran kanaafuu arra ilmaan keessaniif maal yaaddee jechumaatiitu nageenyuma keenya nu hanga kanaafuu gama keessaatitti akka mana kiyya kanatti isin mul'annetti mana jawaadeetti wanni kun ta'e jee jawaadeerraas balaan dhuftee narraas balaan dhuftee mana kee keessallee muciyyuma amma fuute kana keessattillee balaan dhuftiif. Irraa jettu hunda ni hubadhaa bal wallaahi rakkoo dhuftuu fi kana hundaa qabattee hammeenya biraa qabattee sirraa hin hubadhaa baran garuu inni kun gaa aboo eega kana taate gaa hanga isiinis tasgabboolchuu isiinis uuma isii jiilchee akkana isii godhaati ati ol deebi'i khalaas gisee biraatti chaanaati amma ni gallaa deebi'ii ji'eetiin hin biraa deemi ani taa'u. Ani bar wannummaan guusuu baran deebisaa isinii kanneetiin jira. Manu Namni hoggaa dhiira jee gabbee hin iyyu. Dhiirti waan daleedus ma daleedu. Hoggaa qabamanis qabamnee fiituuf hin himan. Qaanyiidha jawaadee qabameetti akkama dubbataa dhiirummaa irraa gabbaatanii jaarsaa jaartee addaan diidanii yaa'u jirtanii. Namni duraan mee yeroo nama sodaates yoo siirii sodaates caljeef irraa saxa hotu jaarsa kiyya dantaadha caalaan akka fedha haa ta'uti fedhanaa wal jaalatanii wal jibbaniiti. Nu haas jechuu ni qabda isa ol deeffattee manatti gartee mi jireenya wajjin oofachuu qabda malee amma wayi waatu siraa nafne duraan akka dhiiraatti wanni gartee utaaltaniif jaarsa jaartiin gamaa goona maali? Safuudha booqni taa'e akkatti hin boo'iniiti. Ifin himina. Akkuma gartee duraan dhiiratanii kaatanii horiitan sanitti dhiirummaa teessan isan galma ka'a malee jawaadee bade jawaadee qabame jawaadee. Ayi ani isin dhagahin ani isinitti hin koflin isinitti ifillee kofleen nama isin kofalchiisa. Maali dhiirummaan akkana? Takkasiiti hordoftoota kiyya natti illee naa jira. Waan magaalaa tana balleessu jiru nadaafaa godhu jira laal nadaafaa. Akkattiin baaqaa callaa addaan baasu jira waan ta'eef iccitiin takka jalan dabartu.